ለምን መጣን? ለምንድን ነው የምንሄደው? በሌላ ሰው እየደረፍ ባታወሪኝ ደስ ይለኛል። ከእኔና አንቺ እኮ ጨርሰናል። በቃ የሚጨረስን አይደል እንዴ? ጨረስን የሚባል ነገር የለም። ሁላችሁም አያገባም። ጨረስን የሚባል ነገር የለም። ምን ገና ብዙ አለ። ምንድን ነው ከእኔ የምትፈልግ? ጓደኛዬ ናት ብለኸኝ አይደለ? ይኸው ንገራቸው፣ ለእነሱ ንገራት። እሷ አላውቀውም እያለችኝ አይደለ? ንገራታ። እንደዚህ አይነት ነገር ብለሃል ለእኔ እንዳላልከው እንዳላለው እና እንደዚህ አይነት ነገር እንዳላ አሰላሙ አሌይኩም ወረህመቱላሂ ወበረካቱ። እንዴት ናችሁ? ሰላም ናችሁ አላችሁ? ቤተሰቦች አሸማ ሀርከፉኔ akkam jirtu nagaa qabdanii galatooma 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 dhugaa rabbii jecha isinii hin qabu. Laayikii naa gootanii dhugaa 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 jecha isinii hin qabu wallaahi galatooma naa jiraadha umurii naa dheeradha isiniin jedha። ኤጋ ፑፑ የና ሀይሚቾ ዛሬ መጥተዋል። ሲመጡ ራሱ በጭቅጭቅ ነው። እንኳን መጡ፣ በጭቅጭቁ እንኳን መጡ። ብዙ ሰዎች ሲጠፉ ለምንድን ነው ጠፉ፣ ለምንድን ነው ቀሩ ያሉ ነው። ትናንትና መጥተዋለች ሀይሚዬ ቡሯ፣ ዛሬም መጥተዋል። እንደዚህ ብቅ ብቅ በሉ እንጂ አትጠፉ። ስትጠፉ ደግሞ ዩቱብ አይሞቅም እኮ ያለ እናንተ ዩቱብ አይሞቅም አይደንቅም ስላቸው አልሰማችሁም? እናንተ ምን ሆናችሁ? ምን ይሼ ነው? ምን ሆናችሁ ነው ደግሞ? ልጁ ምን አለው ነው? ብሩኬና ልጁ በውስጥ በስልክ ነው የሚመላለሱት። በ text ጸባቸው በ text ነው። ግን ልጁ ምን አለ? ብሩክ እንደ ሃይሜ ጋ የሆነ ነገር አለ መስሎ ብሩኬን አውራል ማለት ነው። ዛሬ ደግሞ እዚህ መጣ። ሲጠይቁ ቡራ ለብቻ ነው የጠራ። እሱ ደግሞ ፈርቶ ቡራ ና አለኝ ብሎ ወረ ሃይሜና ፍጹሜን ንገርና ሶስት ሆኖ መጡ ማለት ነው። ደግሞ ብሩኬ ሲመጣ እነሱን አገኘ። ምንድነው ለምንድነው ብቻውን የጠራ አለች ሃይሜ። ሃይሜና ቡራ ትንሽ ጫጫጫ ላሉ። ከዛ ልጁ ማይሆን ነገር ምን አለ መጨረሻ ላይ እኔ በጣም አስናድደኝ፣ ወላሂ በጣም ናድደኝ። መጣ ቀራ አለ። ማን ስለሆንክ ነው አንተ መጣ ቀራ? አንተ ምን እነሱ ማል እኔ አንዳንድ ጊዜ ወላሂ ይሄ ኮቶታ ወጠጣ ሁሉ እነሱ ማል ገብቶ ነው እኮ ህይወታችሁ እየበጠበጡ ያሉት። አሁን ይሄ ታማማ መንገድ ላይ ያገኘው ነው ወደ ቤት ይዜ የገባውኝ ያለ ነው። ደግሞ ብሩኬ ጋር ሲያወራ ሌላ ነገር ነው። አያችሁ፣ ህይወታችሁ እየበጠበጡት እንደዚህ ናቸው። እነሱ አንድ ሆኑ አይፈልጉም። ከዛ በፊትስ ታውቃላችሁ ዳኔ 2 ወሬ ሙሉ እንዴት አደረገ? ጮንጋራ የኛ ጮንጋራን waade jechuudha. Daaniin kanaan dura ji'a 2 dura. Ammallee kunillee akka dingataa ta'e na dhukkuba karaa irratti na argee wajjin hin gallee jettee Hayimin. Burukeetti immoo textii friendii kootii jechaa jira. Burukeetiin immoo akka waa biraa qabu fakkeessee burukeetti haasaa jira jechuudha. Har'a gizee burukee wajjin wal qaxaranii kootu jedhu immoo burukee wajjiniin Hayimeefaatti himatee Hayimeefaa fidatee dhufee jechuudha. Amma gizee gaafatamu waa bira haasaa jechuudha. Dhugaa Hayimeenuun aarte dhugaa rabbii. ሌላ ነገር እያሰብክ ነው መሰለኝ። Argitanii gizee tokko dhugaa rabbii nama goddanyaa yoo jettanis yoommoo karaatti akkasumatti wal agarree jettanis namni rafee isinii bulu hin jiru sa'aatii kana. Wallaahi dhugaa isinitti hima. Jireenya keessan hin diigurraa kan hafe namni takka burukeef Hayimeef nagaan hawwuu jechuudha. ምን ሌላ ጣስጣስ ውስጥ ትገባለህ? አሁንም ቢሆን እነሱ ሂደን ማውራት እንችላለን። እና ይቻላል። ምንም እኔ እስካሁንም ዝም ያልኩት እኔ ሰምተሽኛል አይደል? አንቺ የጓደኛሽ እንደሆነ ለምንድን ነው የሌለ ነገር የምታወራው? አንቺ ሴትዮ እዛ ወደዛ ሂጂ፣ እንደዚህ አቀበጣጥሪብኝ። ወደዛ ሂጂ ምናምን ነገር አለ። እንደዚህ አይነት ነገር ብለሃል። ለእኔ እንዳላልከው እንዳላለው እና እንደዚህ አይነት ነገር እንዳላወራ ነው የማውቀው። ለምንድን ነው የምትለማመጪው? እንደሰማችሁ ነው። ለምንድን ነው የምትመለማመጨው ይላል ደግሞ። አይሚ በቃ እኔና አንቺ ጨርሰናል። አማርኛ ነው አይደል? በቃ እኔና እሱ የምናወራበትን መንገድ እናወራለን። ለምን ስነ ስርዓት አይኖርህም? በቃ እኔና እሱ የምናወራበትን ነገር እናወራለን አልኩሽ። እንደዚህ አይነት ነገር ብለሃል። አንተ እንደዚህ አይነት ነገር ብለኸዋል። አዎ ብዬዋለሁ። አያችሁ? እየሰማሽ ለእኔ ነው? አላልኩትም እያልከኝ ነበር። ጨርሰናል እያለ ነው። የተለየ ለምን ነገር ታወሪዋለሽ? እናንተ ሂዱና እኔ እነሱ እናውራ በቃ። አይ እንደዚህ እዚህ ጋር ሲጀምር ለማግባባት ምናውራ? እሺ እኔ ምን ታደርገኛለህ? ኖሮ ምን ምን ልታደርገኝ ነው? እንደዛ አልገባኝም። እናንተ ጓደኞች እኮ እነሱን ጠርተህ አይደለ? ስትብኝ ነበር። እዛ ጋር አንተ እኔ ያመጣሁትን አበባ ወርውሮ እኮ ነው የሄድከው። ጭራሽ እኮ ምንም እኮ ነው ያልተነጋገርነው እናንተ አይደል? እንደውም ታግሼ ያለሁ እኮ። ስማ ቆይ አንዴ እኔ በቃ ሀይሚ ምንም እኔ እስኪ አንዴ ዝም በይ። ምንም እኔ የሚያስብል ነገር የለም። በቃ ዝም በይ። ግዴታ እንዳወራ አታድርጊ። ሌላም ስማ፣ ሌላም እኔም ነገር እንዳንተ አዲስ ነገር ነው አሁን እየሰማሁት ያለሁት። አያገባኝም። ስነ ስርዓት ይኑርህ አያገባኝም። እኮ አላውቀውም ስነ ስርዓት ብለሽኛል። ኧረ ተው ተው ተው። አላልኩም፣ እየጠየኩት ነው እኔ። እኮ እኔም ለእኔ በምጠይቀው አዲስ ነገር ነው አሁን ምን እየሰማሁት ያመጣል? ያለሁት። እንዲሁም እረፍ። ጓደኛ አይደለም ያመጣል። አባ ተው። ስለተናደድክ ነው እንደዛ እኮ ያልከው። እንኳን ደስ አላችሁ ልልህ እኮ። እንኳን አብሮ ደስ አለ። እኮ አበባውን ጓደኛዬ ናት። ላምጣልህ። No አይ እኔ እገዛለሁ። እኛን እኔ እናንተ አሁን ብቻህን ለማግኘት አበባ እኔ አይደል የቀረህ? እገዛላታለሁ። ምን አገባሽ? እኮ ግዛላት። አንተ ራሱ አያገባም። ቴዲ ለምን ስነ ስርዓት አይኖርህም? አልገባኝም። ለማንኛውም ስሙ፣ አንተም ችግር መፍጠር ነው እንደምትፈልገው እኔ ጋር ወይ ሌላ ስላናደደህ ነው እንደዛ ያልከው ወይስ ለምንድን ነው? አልገባኝም። እየሰማሽ ነው የሚያወራው ነገር? እኔ እኮ እዚህ መሀል አላስፈልግም። እዚህ አልገባኝም። ምን እየተፈጠረ ነው? ቴዲ እንደዚህ አይነት ነገር ብለዋል። አዎ ተናግሬዋለሁ። ሊያወራኝ ነው የመጣው አይደለ? ያውራኝ። No አይ ለምን እንደዚህ ለምን አይነት እንደዛ ነገር ልትለው ቻልክ? ምን ሰው ባለበት ጠርተህ ሊያወራኝ ነው ምናምን ትላለህ እንዴ? እንገናኝ ብለኸኛል። እኔ እኮ case ኡ እንዳይሰፋ ነው። አንድ ጥፍ ይበቃል እኮ አንተን እኮ እ? አንድ ጥፍ ይበቃል። አንተ ጥርስክ እንዳያጣ ሂድ ዝም ብለህ ከእነሱ መሀል ውልቅ ውልቅ ውልቅ። አትድረሱብኝ፣ በቃ አለቅም። አትንኩኝ። አንቺ እኮ ሆነሽ እዚህ ጋር እኮ ያገኘሁሽ እኔም አንቺ መተሽ ነው አይደል? ለማንኛውም አሁንም ቢሆን ስነ ስርዓት ነች። በቃ እኔ አልፈልግም። አማርኛ ነው አይደል? አሁንም ቢሆን ልትገናኙ እንደሆነ ስናቅ ነገሮች ግልጽ እንዲሆኑልኝ ነው። ትናንትና እኮ ወቅሳዬ ነው የሄድከው። አሳርፊልኝ ነዋ ያልከኝ። እንዳያችሁ ነው ልጁ። አይ እኮ ሰው አልተኛም። ምንም ቢሆን ምንም እናንተን አንድ ላይ ሚሆን የማይፈለጉ ብዙ ሰዎች እየጣሩ ነው። ሀይሜ በር አትክፈቺ ተይ ሲልሽ ሀይሜ አትሰሚም። አንዳንድ ጊዜ ወላሂ ተይ ሲለሽ ሰው ሲመክርሽ ስሚ። አንዳንድ ጊዜ የኔ ጣፋጭ የኔ ሾኮላታ ስሚ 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 ስሚኝ dhugaa Rabbi barriin baniini akkasiin tokkon taane namni barbaadu halkanii guyyaa hirriba dhabu baay'eedha. Barrii bantee oliin gashiini habbuma argite si oogan si fakkeessanii si miidhuuf akkati cabduuf akkati boquu kee gadi qabdu warri barbaadan halkanii guyyaa warri hirriba dhaban jiru wanta ta'eef kanaaf karaan baniin inni siin jedhame si gorsamu haymi kanadha. Burkee wajjiniin immoo waan duraati. Waan gizee ati itti dabalamte toon ta'e waan duraatii jedhame. Uffannaa koyyuu ilaalii jedha. Kanaafuu waan duraa sin ilaalchisatu ture. Inta saassatte kanallee dhugaa dubbachuuf. Waan si duraa waan tokko wanti si ilaalchisatu hin jiru. Wanti si ilaalchisatu eddee dhufteetti dabalamteetti ture. Maalumaafuu garuu amma mucaan kun karaa irratti hin argee jetti isheen. Na dhukkubaan na argee manatti na gashee jetti. Burukeetti maal hasaa friend kootii gooddenyaa kootii jedhee textiitiin burukee wajjiniin xoorinnichi irra jiru jechuudha lama ta'anii. Har'ammoo akkuma argitanii wal qaxaranii innii fi burukeen jechuudha burukee wajjiniin. Mucaan immoo dura dabarsee Fatsumee fi Hayimeetti himatee Hayimee faana dhufee jechuudha. Yoo dhufee gaafatu fuulduratti aaree jedhee jedheeraa jedhe. Maaliif akkas jechuu dandeessee jetti Hayimeen immoo. Aniifati maadhaa aniifati maadha girtsinaa godhii naafis addisiteera maaliif akkas jechuu dandeessee dubbii irratti dubbii maaliif naa dabartaa jettee gaafattee jechuudha. Hede maxxaa hede jedhe dhufee sokkee jedhe. Situ naa wassana moo situ natti maa isaa jettee isaa booda aartee biraa deemtee jechuudha. Nama gaddisiisa. Baay'ee kana bichaa miti wanti duuba kee wanti jiran haayimee kutatanii hansii ka'aniiran footoo warri sitti agarsiisan kanas warri isa durii waan isa dur darbe sitti agarsiisan si fayyadan sitti hin fakkaatin. Dhugaa si fayyadan kanaaf barrii banuu hin qabdu. Eenyumaaf burukee asaalifee ati sici. Eenyuuf kennuu hin qabdu burukee. Waggaa kana hundaa bu'aa bayii faanarra argite aarsaa guddaa kaffalte inni siif jedhee aarsaa guddaa kaffalee kasaaraa meeqa galee atillee isaaf jettee aarsaa meeqa kaffaltee nama wajjiniin amma lolaatti geessite. Namaan. Amma dandeessu fuuldura dhaabbattee gafaxaa turte jechuudha. Kanaafuu har'a immoo waan hin taaneef taraa isa duriif jettee bootaan banii dhugaa bootaa bante hin dabarsitee eenyumaafuu hin kennin. Akka fe'ate bira taayiitiif xagaa jedhi fuuldura ta'iitiitti mul'adhu gubi malee irraa fagaattee karaa bantee ofii keellee hin gammachiisin xalaata. Dhugaan sitti mahayime argitee jirta. Warri hundinuu zuuraa kee jiran harka sii rukutan kana si jaallatu sitti fakkaati. Ilkaaniin. Warra amma masarajjaan sitti erges warri si fakkaate deemus hundumtuu guddina kee fi ka'umsa kee barbaadan se'in. Akka ati xinnaattu si barbaadu malee han ka'umsa kee si yaadu hin jiru. Lamaan keessaniif iyyuu xalaatni xalaata xalaata maaliif fiiddanii bakka barbaaddan geessu jaalala namaa qabdu jaalala namaa immoo rabbi sinii kenne nama otoo hin ta'in kennaa rabbiiti namni waan godhu hin qabu kun kennaa rabbiiti. Ila ijoollee sabiyyiitu ijoollee sabiyyi dhugaadhaa gizee gizee tokko dhugaa rabbii wallaahi jaarsa jaartii otoo hin jedhiin wallaahi namni isaan jaallataa jechuudha. Wanti isaan jaallachiisu hojii isaaniiti hojii isaanii miskiina karaarraa kaasaa ijoollee karaa irratti haftee utuubii bananii itti laatanii akka isheen maatii ishee gargaartu akka isheen of taatee darajaa gaarii irra geessu akkuma isaanii ijoollee baay'ee quxurii hin qabne jechuudha. Ila goor hiriyaa gooddanyoota isaanii miti gooddanyoota isaanii irra darbanii hiriyaa gooddanyoota isaanii kanarra ol kaasaa jiru jechuudha. Akka isaan darajaa gaarii ga'aniif garaa keessa waa tokko qaban. Burukeen isaaniis guddina namaa yaadu malee xinnina namaa yaadan. Wallaahi namni akkuma isaanitti jijjiiramee bakka darajaa gaarii ga'u nama ba'u nama barbaadudha isaan. Kanaaf namni isaan jaallata, kanaaf namni isaan daawwata, namni humna dhugaa rabbi nam tokko hayimaanotiitiin isa qoodin jiru hayimee burukeetiin dhugaa dubbachuuf ibsiit jaallata. Kan isaan jallisiise immoo hojii isaaniiti tokkoffaa immoo kennaa rabbiiti jaalalli. Namni immoo kanuma gubatee hangodhu dhabee halkanii guyyaa akkasiin addaan baatanii akkasiin tokko hin taane hanni hirriba dhabee hojjetu jira. Kanaaf barriin hin baniinaa isiniin jedha. Amma burukeen aaree waa biraa keessa akka galuuf waa akkasii wajjinii waa qabu namni kaleessa si argellee argite hayime. Kuni amma kaleessa karaa irratti si argite. Kuni waan biraa fakkeesse haasa'a. Waan burukeen deemee si argatus sitti fakkaate. Gungumaa kun hin ta'u. Hin yaadiin. Hin yaadiin. Otoo kaballaatti kennite dhugaa har'a sii dhiiseera gaaf tokko garuu ilkaan kee dhabuun beekamaadha akkuma daane guyyaa tokko yooti didde daangaa darbite ilkaan sirraa naqee cafaqee marammaree of jala si kaa'a qoy eeggadhu guyyaa har'a si dhiiseera wantati daboo wajjiniin dhufteef si dhiiseera. Akka kanaa taanaan jechuudha. Kaleessa argite dura hin beektu, gooddanyaas maalummaa hin beektu, guyyuma gaafa isheen dhukkubsamtu argitee gooddanyaa kooti, fireendii kooti jechuu gungumaa hin dandeessu ati. Gungumaa hin dandeessu akkas jechuu. Akka inni aaree waa biraa keessa galuuf. Yoo inni deeme hayimee argatta taata gungumaan argattu hayimee sitti fakkaata malee dhugaa rabbi. Jarri lamaan maal yoo ta'e addaan ba'uu hin barbaadu. Addaan waan ba'an isaan yoomuu hin yaadina. Gubadhaa asumaa malee hin yaadina. Burukeef hayimeen yoomuu addaan hin ba'an yoomuu. Yala. Garuu hayimeen wallaahi amma ragaa jettee ragaa jetteetti akka duraa miti ragaa jettee tsabaayitiin iyyoonni isheen haasaa jirtu dhugaa rabbi ragaa jette maaliif amma yaadni isheef galaa jira natti fakkaata ijoollumatiis hin qabdi kanaaf maalumaafuu dabarsitanii xalaataaf barriin baniina dhugaa rabbi akka kanaati kunoo hankaleessa argitan otoo maalummannitii keessan hin beekin ani jaalalleedha siniin jetti otoo waliin ishee guyyaa wayiin guyyaa 2 guyyaa 3 sin argiteef jechuudha. ኮተታሚ ኩን ልኝ ነው። ትናንትና እኮ ወቅሰኸኝ ነው የሄድከው። አሳርፊልኝ ነዋ ያልከኝ። ምን ብለኸኝ ነው የሄድከው? ረሳኸው እንዴ? እኮ አሳርፊ እንጂ እኔን አገኘኝ አይደለም ያልኩሽ። ቴዲ እኔ ያለህን ነገር ማወቅ ፈለግኩኝ። ሌላ ኬዝ ውስጥ መግባት አልፈልግም። ገብቶሻል እልህ አይደለ? ውስጥ ገብተህ ነው እንደዛ ያልከው ወይስ አልገባኝም? ምን አስበህ ነው? አታብራሪለት። በቃ ጓደኛዬ ናት አልኳት። ለምን አላብራራለትም? አይ እረፍ ቴዲ፣ አሁን ልክ አይደለም እየሰራ ያለው ቴዲ። ሌላ ችግር እየተፈጠረ ነው። ምን አስበህ ነው? እሺ አሁን ከኔ ጋር መጣላት ነው የምፈልገው። አንተ ነው የፈለግከው እኮ ብቻህን ለምን አልጠበቀኝም ማለት ለጸብ እኮ ነበር። በቃ አሁን የፈለግኩሽ ለጸብ ነው። አልገባኝም። አላማችሁ እኔ እና ምንድን እሱ ነው? ለምን አናወራም? ቆይ እኔ እና እሱ ለምን አናወራም? አይ ቴዳ እንደዚህ አይነት ችግር ለመፍጠር ነው እንደ እኛ ለማንኛውም ይመችህ። ነገሮችን ችግር እያወቅ የለውም። እኔ አሁን ከአንተ ጋር የተፈጠረውን ነገር እያወቅ እንዴት በሌላ ችግር ትፈጥራለህ እንዴ? ለእኔ እኮ ቅድም እያልከኝ ነበር። አንቺ ራሱ እኔ መዋሸት አልነበረብሽም። ጓደኛሽ ለምን ዋሽሃለሁ? ከመንገድ ላይ ነው ምናምን ልትይኝ አይገባም ነበር። ወይኔ ሃይማኖት እንዴ! እኔ አንተን ለምን ዋሽሃለሁ? ለምን አልሽኝ እንደዛ? ከመንገድ ላይ ነው ምናምን ለምን አልሽኝ? ይኸው ነገረኛ አይደል እንዴ ራሱ። እሺ እየዋሸሁ እንደሆነ ነው እንዴ የምታስበው? እየዋሸሁ እንደሆነ ነው የምታስበው? እንዴት ነው ማለት አንተ የት ነው ያገኘኸኝ? አታብራሪለት። የት ነው ያገኘኸኝ? ንገረው። ክብር ሲሰጥሽ ነው አንቺም ክብር መስጠት አለብሽ። ሲጀመር እንደዚህ እንዳትሆን አንተ ለእኔ ክብርን አታስተምረኝም እኮ ማን ጭራሽ አይመለከትም እኮ እኔ እኮ ጭራሽ ነው ጓደኛዬ ናት እያልኩ ነው ደግሜ አይደለ እሷ ፊት እያልኩ ነው እኮ ጓደኛ ናት እኮ ያስምርላችሁ። እኔ ምን እኮ ያስምርላችሁ። አንተ በእናትህ ስነ ስርዓት ራሴ ስነ ስርዓት ያዢ፣ ስነ ስርዓት ራስሽ ያዢ። ምንድን ነው ምን እንዲፈጠር ምን አስበህ ነው? የት ነው ያገኘኸኝ? ንገረው። ለማንኛውም በቃ የት ነው የተገናኘ ነው? ታዩ ተው ተው ይላል። ተው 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 ይላል። ብሩኬ ሲሄድ እሱ አይ ማገኘት አይ አይ ሞኙ አይ ሞኙ አይ ሞኙ አይ ምስኪን ወላ ሞኙ ወላሂ በጣም ይደብራል፣ ይደብራል።